24 gafalaa hin qabne. Ummata sa'aatii 24 markazni da'waaf du'aahi gammachuu itti qabu. Ummata teenyaan gammadu deemnaan gammaduudha isin. Rabbi umurii keessan haa dheeressu. Takkaffaa irratti eegan rabbii koo faarsee eegan nabii kiyya irratti sallallahu alaihi wasallam rahmata buufadhee isiniin salaamtaa jedhe wanni gochuu barbaadu. Obboleettii keenya mana kana dhaabdee du'aayi xiqqishoo irra buusuun barbaada. Rabbiin isii ka akka isiinuufa heddummeessu. Isiin silaahuu beekamaadha. Gammachuu as keessaa namni as keessa seenee irraa gammadu namni khayrii tokko lafa buufate keessaallee gaafanni duute gaafasiin duutellee keessaa maddaa deema. Ajaa'iba Rabbi subhaanallah burqaa deema irraa jechuudha. Jaariyaa jechuun waan akkanaati. Akka nama masgiida tokko dhaabeetti ilaalla nuti. Markaza kun asitti dhaabate jechuun akka nama masgiida guddaa tokko ijaarraan ummanni ganamaaf galgalatti sagaduutti keessaa quba qaba. Bakka ahkaamni keessaatti dhagahamu. Bakka keessaa namni takkaa waa dhagahee hin beekne, waan haati isaa ittiin himne, waan abbaan jaallatu ittiin barsiifne as keessaa dhageesse moo akkam? As keessatti hakumii salaataa fi akkasuma quraanaa dhageesse moo akkam? As keessatti ustaazota hedduu, doktorota hedduu irraa waa guyyaa meeqa dhageesse akkam? Haati kan keessi jaallatti uffata sii bitti, nyaata sii bitti, quraana sii kennitee beekti. Akkasumas hakumii hadiisaa irraa si barsiiftee beekti. Kanaaf Rabbiin umurii siinuu haa dheeressu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nagayaan nuuf hanassaru. Ilma haa ta'u, ilmitti haa taatu, ilma barakaa, ijoollee barakaa, daa'ima barakaa Rabbi haa godhuu fi aboo osoo cinqaa tokkoon argin kan nasri rahmaaniin gammadu Rabbi haa godhu. برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. إسن هندنو نما حركر خيري دلقت ربي سن هاقودوك. أتشي بودا كادمتوتا في كدمتوتا مركز كناس ربي جرين جرا بشننا هاقودوف. دنياتس على قرفي آخراتس بشننا. دنياتس جنة آخراتس جنة. ربي هاقودوف. كان ساتي هندن دا أما هندنو. Rabbiin gabaa jannatal firdoos keessaa jira qanansiisu jecha obboleeyyan du'aa deeffatan ammaa. Meegaa ka dura ummu iimaan ummu mucaadii akka jettetti ana abu mu'aazii wajjiniin iidii salaatee uduuxiyyaa guyyaa gaafasii sana diimina nyaachuun qabaa lechi. Jennaan dargaggoon jalee kana jiru anis fuudhattan ol kaa jedhee du'aa itti barreeffate amma. Eewwaa dargaggoo nama sadii ol ta'u jette. Saaliyaatii gaarii barbaanna jedhaniin kan rahmaanii bar. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kottu wallaahi afaan kan keen dhabdu yoo Rabbi jecha soomaa oolte faan yoo salaatte faan yoo cibaada Rabbi qabaatte faan Rabbi si haa milkeessu. Akkasuma bismillaahi irrahmaani irrahiim saalihaatii ajaa'ibaati. Kan warqee aboo warqeensi warqee caaluun Rabbi si haa milkeessu. يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا دكي ربي سيهاغوتو مرادكي ربي هاغوتو يا دجمتو نتجرت جتة أبولتين تكا قرآن نتجمع جتة تكا صلاة نتجت جمع أكاسما ورا وابرا لد أمتي أسر قريبوه كتا ربين جزاك إسان أركرت سني دي بسنان فارون ما ولت دي برب هاغوت يا ذا الجلال والإكرام barreeffadha kan rahmaani rahmaan barreeffama keessan lafa hin buusin wallaahi kadhaan rahmaan isintti deeftan itti deefattan takka takkaan qalbii keessanii gammaddan malee rabbi asiisin hin baasin. Nutu wal tuffata malee rabbi naman tuffatu beeytanii. Nutu wal xiqqeessa malee rabbi yoo isa jala of gadi qabne yoo harka keenya isaaf of kennine yoo niyyaa gaariidhaan kara rabbii deebine numa gammadan. Hunuma keessa darbamas, hunuma cinqaa madaamii keessaa bahamas, hunuma quraanii nama dides namaa laafas. Nutu harooroon keenya hadha yoo kalaama rabbiitii wajjin taate bor wajjin hin jirru malee qalbii ilma namaatu qayyaramaan malee rabbiin nu faana jira.
ustaazotii hedduu tajjiranii inshaallah du'aa dhuma godheen gabaabsa meegaa obboleeyyan haajaa deeffattan rabbi haajaa keessan duniyaa halkan irraa caarraa milkii keetii taqqaasiifa jettu yaa rabbii guddaa namaas keessa seene yaa rabbii guddaa baatii kana keessa sitti mannee yaa rabbii kiyyaa namaas keessa seene kadhaa du'aa hiitiif bismillaahi irrahmaani irrahiim gammaddu malee asii gadi bahurraa rabbi najaa si haa baasu bismillaahi irrahmaani irrahiim warri kadhaan kan keessirraa ture jennaan cinqamte obboleettiin takka faanii an takka ol hin bahu nan sodaadha hadhanatti cimnaanan ol ba'e jettee rabbiin tokko tokko hin cimina rakkoo sanaa mee rabbi furmaata si halaatu laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min adh-dhaalimiin yaa rabbi halkanarraa namaas keessa jiru maraa halkan gammachuu isaanii halkan haala garfii isaanii halkan bismillaahi fawqa sab'a samaawaati irra caarraa isaanii tolchitee mee yaa rabbi isaa kana yaa rabbi naa taa'isiiti obboleessa kiyya obboleettii diiniin milkaa'uu haajomtu duniyaa milkaa'uu haajomtu san bismillaahi irrahmaani irrahiim rabbi si haa gammachiisu absir wanni dhakaanatti guraniif hin jiru mee dalagaa dhabee biiroo jira adaraa du'aa inaaf godhaa jedhan sabartuu diini maa beekaanii muudhiise beekaan zim jedhee dhakaanatti guran manzaraan atti baasan dalagaa ajaa'ibaa halkanarraa rabbi si haa kennu aboo bismillaahi irrahmaani irrahiim dalagaa ajaa'ibaa rabbi siif haa kennu dalagaa itti gammaddu ka achitti asitti ittiin furmaata argattu kan quraana keetiif sii tolu kan madaamii ajaa'ibaa bira teessee ka akka ilmootti si mararfattu bira si kaa'ee rabbi haala garfii keessa si kaa'ee wayfan jedhe bar madaamii waa ifaa sirraa hin cufne bira madaamii akka ilmootti si mararfattu bira rabbi si haa kaa'u dalagaanis immoo kan sittin ulfaanne kan qaama kee hin dararre kan bismillaahi yeroo feete qaraatee yeroo feete salaattee yeroo feete du'aa gootee itti gammadu rabbi si haa godhu kun fayyakuun namni jedhamu du'aa hinaa godhaa ajaajibduun qabaayii jedhan akkasumas ummu hudhayfaa namni jedhaman ajajabduun qabaa nageenyas akkasumas obboleettii kiyya na jalaa dhukkubaa akka rabbinaa fayyisuu jedhan akkasumas kariimaan yaadaan muraada qabaa jette akkasumas hayaat namni jedhamtu haqa kiyya nyaatamee jira du'aa hin dagatamuu qabuu jette walumaa galatti mee warra kadhaan keessan aggeesse kana haaliqoon koo obbiraan isiniif haa ga'u wallahi haaliqa bira isinii haa geessu himannaan keessan bara hedduu achi isinii haa geessu yaa rabbi qalbii namaa situ gammachiisa qalbii obboleewwan kiyyaa kana yaa rabbi naa gammachiisi yaa rabbi si kadhadhee sitti madhee yaa rabbi kiyyaa zulhijjaa tokko soomannee harragaa halkan lammaffaa kana namni cinqiinas keessa seente mee rabbi sirraa dhaabe si haa jedhu ka obboleettii keessi jalaa dhukkubu san kan yaaddoo sitti jiru san kottu bismillaahi rabbiin fayyaa gaarii sii kennee si haa gammachiisu bismillaahi kun fayyakuuniin haajaan qaba jettee rabbiin kun fayyakuunii sanaan siif haa taasisu haati kaayyoo mee ustaadii abbaa kiyyaa ka tokko zinna jalaa jedheera allahu akbar aboo bismillaahi haadha kaayyoo abbaa kee kanaa fi rabbi furmaata siif haa laatu rabbiin fayyaa guutuun itti si haa laalleessu fayyaa guutuun akkana waan ati jette kana ka haaliqan koo kiyya siif haa danda'u bismillaahi irrahmaani irrahiim rabbi siif haa sirreessu zaalima itti si jalaa dhaabbate kana bismillaahi irrahmaani irrahiim ofii isaatii siif haa qabu اللهم ادفع الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بين أيديهم سالمين يا رب العالمين يا ربي أبوليونك يا أسكي ستيسي كدادي فتمر يا ربي خنندي فنمر يا ربي كدير دبرتي كقلبين شبيجر مر يا ربي كدرججو كدرججتي رزقين الرافقات مر يا ربي كدكوبا مبره دوچيسي مر يا ربي نما أصو حوي قرانا كابو قرانا والرافقات مر يا ربي نما أسكي ستي أكاتا أبي أسكي سجر مر takka takkaan akkaataan kee har'asiina jedhuwe yaa rabbi nama aamin jedhatee aaminiisaa ol yaa rabbi kadhaa sanaa qeebale ka salaanni si dhibe kanaame salaanni akka akkaan siif laaftu bismillaahi nyaachuu fi dhuguu caalaame salaata kanaa rabbi siif laaffisu برحمتك يا ذا الجلال والإكرام obboleeyyan ustaazotaa as keessa jiru mara
Rabbiin kiyyaa ija isaa rahmataatiin takka takkaan nu haa duroomsu. Rabbi rakkannee harka namaa dhaabbachuu fuula namaa dhaabbachuu irraa durummaa rabbi nu haa gaxxamu. Baatiin baatii hajjeete baatii du'aa hin keessa ol namaa baatu kana yaa rabbi kiyya nama qalbii cabee jiru qalbii isaanii yaa rabbi naa fayyisi. Nama haati si jalaa obboleettiin tokko haadha kiyya dhukkuba jette. Obboleettiin takka immoo bara hedduu du'aa ideeffadheera. Akka rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jalaallee naa qeebaluu jette mee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qalbii namaa gammachiisaa jalaa jetteemi yaa rabbi samii uumte dachee uumte dukkanni kun harka kee jiru sun ammoo ibsuun harka kee jiru kun aduun borsii baatu kun gammachuu keetii siif taa'isu aduun halkanarraa baatu kun dukkanni har'a deemu kun kan gaddaa fi yaaddoo kan rakkina sirraa kutee deemu rabbi si haa godhu. Aboo kadhaa kee bara dheeraa sanaamee rabbiin isaa kana sii qeebalee si haa gammachiisu. Obboleeyyan kiyya nama du'aa hin qolee gadi hin darbine rabbi nu keessa hin jiraachise. Niyyaan qabnu bar osoo niyyaa qabaanne du'aa hin harkarratti qeebalamti. Niyyaati gannuun darbitu nama garaa keessaa buqqifate nama qalbii keessaa buqqifatee si faana jiru. Yaa rabbi takka takkaan hajaa si as keessaa naa baasi. Jiru abbaa amin jedhatteeti. Wallaahi rabbiin nama as keessaa dhibdee qabdu mara. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhibdee si laatu malee asii gad si hin baasin. Kan fiigaa dhufte sun, kan silaa jirtu sun, ka qalbiin si dhume sun, ka yaadni si dhume sun, osoo kana jedhee haajaa kiyyanaa deebisee jechaa jirtu. Kan jalee teessee harka baasaa jirtu, kan illee keessaan barreeffataa jirtu, kaasirra teessee harka baasaa jirtu. Rabbiin kiyya yaada kan kee takka takkaan siif guutu. Osoo yaadni kan kee hin barraa'in, osoo yaadni kan kee hin himamin, osoo qalbii irraa gad hin baafatin rabbi ni beekaa dhibdee kee siif laalu. Lakkoofsa tokkorraa kaasee nama caarratti du'aayii kana qaqqabatee takka takkaan isaa kana yaa rabbi na gammachiisi. Amiin yaa rabbal aalamiin. Obboleettiin takka jaalladhuu diinina jedhamtii na dhukkubaa jette biyya namaan jiraa akka rabbii na fayyisuu jette. Akkasumas obboleettiin takka akka rabbii maatii kootti nagaan na galchuu bultii lama booda galuun deemaa jette. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mee isii dhukkubsattu kana biyya namaa keessatti dhukkubsatte kana yaa rabbi fayyaa guutuu kenni. Yaa rabbi fayyaa hikmaa qabdu kenni. Fayyaa yaa rabbi itti gammaddee dalagaa isii ittiin dalagattu yaa rabbi kenni.